يا الله انت فموت خلق كوني اسلام ماني فبانا وغرسيس نصر الدين يا الله انت فموت خلق كوني اسلام ماني فبانا وغرسيس نصر الدين الحمد لله يا ربي موت جغاري الصلاة والسلام على خير البشر والي وأصحابي والتابعين الأخيار كراها كيف كهرتي مان نجاري سنة نبي كثير رديمه نغرغاري قلبي كنيا نطهاري أكا خدم ديني إسلام ماني فبانا وغرسي سيديني Tokkicha kan kee qabna rakkoo waan itti mannu maalillee sitti manne takkaasi biraan dhabnu amma sontinuu keessaa guddifnee si kadhannu taqwaadhaa fi himanii taphaa takka argannu akka khayrii hojjenne bor fuula kee dhaabbannu akka akhiraatti hin gammannu yaa Allah yaa Rahmaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasri diini. Gufuuf gufaata diiniyaatti nu jalaa kaase qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu obaase nafsiyyaaf ibliisatu nutti ta'e waswaase karaa feete nu oofte nu taasifte gowwaase nu qabee nurraa qabee nurraa duuchi bowwaase nuti hin qabnu kuwaase kan ittiin of eenyuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu hajaan keenya baay'eedha kan sirkaa barbaaddannu dawaa dhukkuba keenya sirkaa malee hin argannu qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasri diini. يا الله ونسيت تهنجر جبنيا يا رحمن في تانو باس يا دامر كينيا كلمان كي قلتو درجالا نجا كينيا أفرماتا وهنداتي قولين كي بكا كينيا نصر دين إسلاماتي بداندي سوكتا تينيا نصر ناركا كيجرا سبب بكا كينيا qulqulloofnaan keessi keenya aqiidaan qajeellaani islaamummaan babaanaan nu agarsiisa sidiini. Kunoo waan qawlii isaatiin himamee lafa jiru rabbiin abadan qawmii tokkorraa waan jijjiiru qur'aanaan nu dubbate inna allaha laa yughayyiru hamma naamuu nafsi isaa irratti jijjiiru nu toofitti jallannaa maalillee nuun diriiru kana hubannee of jijjiiruun dirqama yaa ikhwaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diini. Maanaan of jijjiiruudha bal'aadha yeroo laallu mataa mataarraa qofa walii himu hayaallu tokkichummaa rabbi irratti dura haa walii gallu hojii diinii duniyaa ergamaa isaa halaallu amri isaa jala deemne akka waan gaarii laallu. Ija islaamaatiin alaallu yoos nu tolti hayaanne nu agarsiis nasri diini. لك الحمد والشكر قالت ربي كينيا اتق الله حيثما كنت أمس نبي كينيا amantii islaamaa jechuun bara amantii jireenyaa kan tolchee daddagalchee qajeelchuu haala keenya rabbii wajjiniin nagaa ta'uudha keessi keenya nuti akkas taanaan nasriin ni ta'uu fageenya namaaf ta'anuu fakkeenya eegganne hamri diinii nu agarsiisa nasri diinii. Yaa namticha amantee jirtu Khaaliqa jabaa bakka kamuu jiraadhu diineen si teessuu qaba nama islaamummaan bareeche ragaan si ta'uu qaba nama haala gaarumu nama jibbuu dadhaba kun mataan isaa dahwaadha yoo of eegne adaba waliif obsaa sabaraa nafsi irra ejjennee qaba diiniin nu maalee maal qaba namatti hin jiraatuuni islaamummaan ifa baana. Nu agarsiis nasri diinii. Yaa Rabbati nuu kenni akhlaaqaa fi sabaata. Maal lamne maaluu qabna diinii kana qabaata. Amri Rabbiif Rasuula qalbii keenyatti baata. Yaa bareedina Islaamaa yoom nurratti fabaata. Namu akka kee dhiise akka ofiitiin jiraata. Yaa qawlee Rabbii gaarii kun akka fedhe taata. Yoom siif ajaajamna laata ati galma geenyaani. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddiini. Akkuma arkaana Islaamaa millaa nabiyyi ilaallu, jireenyi keenya kulli Islaamaa nama daallu. Hammaachuurraa fagaachuu wallaalaa nu wallaalu, akhlaaqni keenya ilma namaatiin walii galu. Bareedinni Islaamaa numarratti fagalu, namaadhaaf abbaatii qabee ilmaan namaatii tolu. Qawliin ergamaa Rabbii hojiirra nuuf oolu. Rabbiin nu milkeessuun oolu, amri isaatiin bullaanii nu agarsiis Nasriddiini. Bareedinni Islaamaa manarraa gad jalqaba. Dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhahammadhuun qaba. Dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaaba. Hamma fedhe jiraattu addunyaan kun gabaaba. Wanti ijaaramee jiru hundisaa hulaa qaba. Hulaa jennata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa. Shirkittaan waan jaraa jabeesse Rabbiin jaban. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diini. Islaamummaan babaanaan nu agarsiisa sidiini. Maatiin gaariin ilmaan fi yaadeen arguu maraata. Gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata. Keessatti zabanammaa ilmaan biyyaa fagaata. Dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata. Jiruun addunyaan guutuu eessa achi tarkaanfata. Garaa waa dhale meeqate mimmaan lolaafata. Meeqatu akhiraa deeme ilmaan yaada gubata. Waa herganii gargaaru qofa gargaarsa seeta. Ijaan sillaaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddiini. Rabbiin waan akki jara akkas jabeesseef qaba. Keessatti gaafa jarri humni jaraa dadhaba. Al tokko sirkaa baanaan argiteen bituu qaba. Ati baati baallamtaa namni guyyaaf wallaba. Qabaattus dhabdus dhaqee ilaalladhu bu'aa qaba. Gariin itti jallatee itti hojjeta waan daba. Dhalateerraa guddate argaa jaraa dadhaba. Kaafiralleetu ta'an akkiin jaraa jajjaba. Amma amantii keentu inatti dirqama khidmaa qaba. Nuti inni gooftaan jabaan waa'ee jaara lamaanii, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddiini. Bakki kun tolu malee diiniin akkamiin tola? Awwaamee kan dhagaha, waamee kan argaa oola. Rabbiin keenyan jarjaru hundaa ijumaan laala. Ardii waa hedduu baatti nama jallaaf qajeela. Nama maqaan Islaamaa meeqa jira yaa bola. Haadha manaati jecha haadha abbaa isaatiin lola. Mee hinnaan illaa jedha kun gurraattuu yoom tola. Hundumaatu abaara oola namaa fi maleeykaanii, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddiini. Yaa obboleewwan kiyyaa dhaamsa koonaa hubadhu. Haadhaaf abbaa kee dhaqii araarama gaafadhu. Akkatti tahaabanii si guddisa yaadadhu. Utuu si jalaan bahin dafiitii dhaqqabadhu. Yookaan si dura deemaa dafii waa guduunfadhu. Waan Rabbiin si laaffiseen ta'a bii qaddamadhu. Jannata achi barbaadadhu siin jedhan Nabi Zeyniin, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddiini. Ilmaan haqqi barsiisuun ijoollummaan dagatamnaan, baay'een boodan qabamu ganama gadhiifamnaan, maatii miti hawaasa miidha duraan diigamnaan, kunoo sadarkaan haadha abbaatu wallaalamnaan, kan silaa Rabbiin biraa badhaafamu kaddamnaan, abbaa duwwii ta'ee meeqatu abaaramnaan, irraa dhalaatee zallamnaan abaaramuun shakkini, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddiini. Akka taane agarre akka taanu tolfannaa waa wal yaadachiisuudhaaf kaanetti tarkaanfannaa bu'uura diinii keessaa dagatame qorannaa dhaloota fuulduraatiif kottaa waa karoorfanna waan dandeenyuut oolfannee kaanis rabbiin kadhannaa of jala laaluu miti fageessine waa yaannaa akka ilmaan keenya bakka gaarii geessu barbaanna akka nuutarra taane ta'urraa najaa baafna kana himne walii dhaamna milkiin harka rahmaani islaamumaani babaanaan nu agarsiisa sidiini. Akka ofii mudanne ilmaan hin taasifannu kanaafuu ilmaan keenya diinii adaalchifannu daa'imummaadhaan qabni akki abarsiifannu kanaaf fiixaan baafachuuf bakkeerraa ka'uu qabnu haadha ilmaan keenyaate kan dura qopheeffannu. Bakki nuti yaaduu qabnu asitti haftee dubbiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidiini. Dura qalbii keenya irratti qawliinsaa ola taatu diiniin mana keenya irraa mee ifa nuuf baatu kulli nama rabbii isaatti amane hundi isaatu ummanni mana islaamaa warraa fi ilmaan isaatu bultiin keenya kan seera islaamaatiin jiraatu kan bareedina islaamaa mul'isuuf tattaafatu. Kuntaanaan kaaniin fagaatu izni khaaliqaatiin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sirriiddiini. Kottaa ija islaamaatti waa laallaya obboleessa hayaata diin islaamaa ol nayina mana keessa yaa dhiiraa yaa dubartii dubbii koona dhageessa anan dubbadha waan xinnoo naaf iftee qalbii keessa. Amma rabbiin koona laaffise irraa waa barreessa nasihaa khayrii qabdu waliif yaaduun baheessa qooda dubartii islaamaa waa xiqqoo si odeessa yaada kana achi fageessa naa laalaa qalbiidhaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sirriiddiini. Mee waa'ee hawwan irraan gabaabsee waa dubbadha. Amaanaa diin islaamaa jara bira kaayyadha. Namoota qalbeeffadha ergaa koonaa hubadha. Agar tokkee uummataati gamaa feesisiitaadha. Qonni isin diin islaamaa keessa qabdu guddoodha. Haadhaaf haadha manaati asiin obboleettiidha. Isiidhuma togeettiidha qooda ofii fudhannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sirriiddiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqee kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sirriiddiini. Imaaniin qalbii sinnaan isaa of duuba jette amansiisu jabaata amannaan ni jabaatte taarika dubartoota ilaalaa dhugumatti eegumaata diini islaamaa qooda guddaa fudhatte dhiirasiitu dubarraa cunqursa fuulduratti seenaa islaamaa keessatti baay'eedha dubbatamti. Tahabdeetti dhugumatti isin fahamte diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sirriiddiini. Taarika islaamaa keessatti kan jalqaba nu ga'e awwala namni qur'aana rasuularraa dhaga'e namni rabbitti amanee jalqaba islaama ta'e haadha muumintootaati Khadiijaa dura bu'e daawaa irratti nabiyyi kan gargaartu sii ta'e ammas dura dubartiidha kan diinii jecha du'e Sumayyaa haadha Ammaar kan fidaa diinii ta'e. Rabbiin alii siitiif ta'ee baallame jennataani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidiini. Kanaaf rasuulli rabbii dhiiratti amaanaa kenne akkasiin hin miidhamne akkasiin hin rakkanne uumama siidaa beekaa akkasiin humna hin qabne amaanaan kun jabaadha kan dagatamuu hin qabne akka bor fuula rabbii gaaffiidhaa deebiin namne amaanaa fuuni daganne haqqee gubaannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sirriiddiini. Amana haadha ilmaansaa eenyuunuu kan daganne magaalaa fi baadiyyaa beekaa wallaalaan jenne jireenya ulamoonni jiraatan ilaallanne jara biratti bannaan beekamaadha salphanne wallaalaan jara laalee bultiisa akkam ballamne jarreen wakkaas akkan jenne dirqama of eeggachuun islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa haadha ilmaan namaa taate islaamaaf miseensa atis kanaadhaan ta'in sichi ta'uu daateessa bakka guddoodha qabdii gumiin kee diinii keessa situ ilmaan kee qarsee diinii keetii qopheessa khidmaa diinii islaamaatiif qoonni dubartiin qabdu kan amri rabbii gootee bor milkaa'uu barbaaddu yaasi waa hunda caalaa amri islaamaatii yaaddu isi rakkoo bal'ina rabbiif jettee of qabdu waan rabbiin jecha gootee mindaasa biraan dhabdu manaaf jiru ilmaanii keessatti bakki jabduun ilmaanis islaamaaf akka qopheessuu qabdu. Waajibni seen beekuu qabdu mana siitiif ilmaanii nu agarsiis Nasridiini. Ergama rabbii guddaatu nu dhaame addaan baase rahmataa fi nageenyaan isaanitti buuse hadiisa isaanirraa nu gahe wal dabarse nama amrii isaanii didese duniyaa akhiraa hongese dubbiin isaanii nama isaan hordofee qofa gorse jara karaa haqiirraa deemu rabbiin dabarseef jarri didee soof gowwoomse malee umaan ta'uu diiniin nu agarsiis Nasridiini. Aadaan ga'u namni rabbi tamane isaan nu goomse dubbiin guddisa ilmaanii mataa haadha marse madrasaan ilmoo haadha jechuudhaan nu bayaanse ulamoota jajjaboo kan seenaan jara faarse jara kitaabaan kaa'ee dhalootaaf gad dabarse irra caalaa haadhatu gadi dhaabe ol magarse jara taabee barreesse nuun gahee ilmi diinii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Hangaftoota dubartii seenaan baay'ee dubbata gaheen jarri gumaache akka irraatti mul'ata yoo taabii jaraa laaltu nama miti faaseeta yaa dubartii islaamaati eenyuuf eenyuun beeyta ati mana jabaanaan hawaasatu jabaata amma humna isaatiin ol qabuuf tattaafata amma beeytu hojjeta isan beeyne gaafata qoonni kan kee laaftuu seeta yaa obboleetti diini nu agarsiis Nasridiini. Seenaa dhiiraa dubartii barruudhaan lafa ciisa taarikni waan gaariidha waan khayrii si barsiisa hojii gabroota rabbii waan ta'e si garsiisa mee garee dubartootaan xiqqoo si yaadachiisa jara qooda ofii baree baate diinii keessa. Qalbii mu'minaa wayyeessa sochii jaara laallaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Taarika jaraa himuutti yeroo na jalaa dheessa muumintoota dubartii bahrii saabotaa keessa isii kamiin dubbadhe isii kam dhiisa keessa asafiyyaa haadha Zubeer jaran gaftootaa keessa yaadannoo malee seenaa himuutti nu fageessa. Ragaa qofaan siif odeessa ati koora dhufani nu agarsiis Nasridiini. Gara tokkoon adaadaa ergama rabbichaate isiin haadha Zubeerii obboleetti Hamzaate ilma wajjin amante isiin jara duraate Zubeeriin daa'imummaan ergite Habashaatti miidhaa Qurayshii jalaa godaansa dirqamaati. Isiin booda Madiinatti hijraadhaaf godaanuun nu agarsiise Nasridiini. Siira jara dubbachuutti natti dheerata daandeen hanguma ragaa qofa fudhachuufi muraadeen atis diinii khaddamii bormindaattiin barbaade safiyyaa muumintitti taarika baay'ee qabde. Amma jireenya siidhaa diin islaamaatiif yaadde qooda ofii bahatte milkii diinii barbaadde nabii rabbiiti wajjin dhamaate olii gadi gumii daahwaaf goote qabdi gootummaas uumamaani islaamumaani babaanaan nu agarsiis nasridiini. Gaafa hudhirame kasiifachi fiisite gaafa handa duwwii dhoofte ajjeeftee ciibsite seenaa dubartii keessatti awwaala of galmeessite ilma sii daawaa irratti manaa gajjabeessite Zubeerii leenca diinii taasiftee qopheessite ga'ee haadhummaa islaamaa bahachuuf kurfeessite hirriba halkan dhorkite ibaadaan gurmeessite maqaa isaa galmeessite rabbiin qajeelchinaaniif islaamumaani babaanaan nu agarsiisna sidiini. يا الله والتهان سكوفا قفتان خلق كوني إسلام ماني فبانا وقرسيس نصر ديني زبيرين كان نمو قوتما صدقاي رسول برانا فربي فدتي بي haadhuma isaatu gootaa isiirraa waa dhagahe kurnan jaara jennata keessaa tokko isa ta'e waan boru argachuu deemu duniyaa irratti dhagahe haadhattiin isaas milkooftee yaadni si galma ga'e. Wardiyyaatoo hidaa ta'e jireenyi isaa kulliin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Kanana qalbeeffadhu yaa obboleetti akhiraa qonni kee inni guddaan irraanfatamee jira. Hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira. Yooti ilmaan qopheessitee diin irratti hiriira. Ummata gara dhabee ilmaan keetu jijjiira. Sunnaa rasuulaa diriira ati leenjifannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Fageessina hubadhu yaa obboleetti dhiiraa milkiin rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira qabattee irra deemnaan karaa nabii diriira qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiira ilmaan kee karumatee bobbaaftee irra hiriira. Hawaasa teeggataa jira mana gari tolfamnaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Haati kan jedhaa jiru haadha si waa nyaachiftu dhiitee qulqulleessitee carqii qaamatti uffiftu miti haati siinarra barbaadamutti jirtu kan guboo wallaalummaa dhala keessaa buqqiftu. Isi ofii diinii beeyte ilmaan ofii dhaalchiftu kan dhala gootomsite amri islaamaa baachiftu kan fiidaa diinii taasiftu yaachiftu amri diinii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Haatan jedhu haadha sii khidmaan diinii haajamu haadha sii ilmaan siitiin diiniin keenya haaromu wardiyyooti toohidaa beekumsas ta'e kamu kan haqqiin karaa maqee deebi'eetti hin gaaromu ilma siin qopheessite gadaan diin ijaaramu haadha islaamni taajomu ilma waa barsiifnaani nu agarsiise nasri diinii. Dhugaadha ilmaan dura haadharraa waa dhagahuun isirraa fagaatu amma gaafa of danda'u abbaan gumii haati gootu tasa gochuun danda'u bakka kanatti dhiirri amma dubartiin gahu kanaafuu hakkiin haadha abbaa caaluu danda'uun nabiin kan si jaalchisan sadiif tokko tahuun. Namni ilmaaniif yaaddahu caalaan haadha taanaani nu agarsiise nasridiini. Sababnaan bakka kana gajjabeesse haasa'uuf daawaan dubartii malee miila fuuchuu hin danda'u. Dhaloota fuulduraatu isiidhaan maaleen qophaa'u namuu qooda ofii qaba waan hojjechuu danda'u. Yoos malee daawaan keenya badan taphaan ba'u yoo haati ilmaan hin toline eessinuu toluun taa'u. Khidmaan diinisi malee bakka deemuuf hin gahu. Akka namooti yaada'u dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiis nasridiini. Waan haatee taatiin argee keenyaan wal bira qabe, har'a biratti ilaalee humaa wal biraa dhabe, bakka dubbiin itti haftee yeroon taa'ee hasabe, qooda dhiiraaf dubarteetu addaan bahuu dadhabe. Kana wanni dahwaa keenya takaalee miila qabe, duratti tarkaanfatee achi adeemuu dadhabe. Hayaan hawaasa islaamaa wanni tamkiina dhabeef, waan gaarii faarsuu malee ofii ta'uun nu dhibe, kottaa qajeelfannu bu'uura keenya dhabe. Mana tol seenuu dadhabe, masjiidatti hafe diiniin, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Rabbiin arjummaa isaatiin diinii guutee nuu kenne, numa garii hamanee garii achitti daganne, nama islaama haalatti wal ilaallee gammanne, daawaa guyyaa tokkitti wal argine mirgaanne, garuu jireenya keenya keessa diiniin hin seenne, utuu qonneen facaase hin teenye biqilayne, waan diiniin kun ta'e hin beekne amanne makumaani nu agarsiise nasridiini. Yoo qalbiidhaan ilaalle duuba keenya millanne, dhaloonni keessa jirru akka hin taane mudanne, hin karaanne waan beeynu fakkeenya duwwaa tafne, jaalalli diin islaamaa qalbii keessa nun seenne. Seenaa muumintoota duroof duuba yoo qoranne, keenyaan adda fageenya waan walumattuu hin dhufne, rakkoo keenya bakka irraa eegalee yoo hubanne. Maatii nuti irraa dhalanne diiniif nuun qopheessini, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Kanaaf ni'ma islaamummaa maalummaa isaa wallaalle, khayri rabbiin nuun fedhe nu garuu maqaa dhaalle. Waan islaamummaan ta'e of biratti ilaalle, diinii keessa achi hin seenne haala dhaabbanne ilaalle, kanaafuu maalummaa isaa mi'eeffachuu wallaalle. Bu'uura tolfannu malee of qabne yaa ikhwaani nu agarsiise nasridiini. Fuuldura tarkaanfachuuf kaleessa waa gufanne, maatii khidmaa islaamaan fahamne irraa dhalanne, hin jaallanne dirqamne maatii keenya amanne, dura deemuun rakkisaa yoo kaleessa millanne, qawli rabbii quraanatti afaan keenya hiikkanne, haadha diiniidhaaf nama qopheessituun arganne, fakkii haadha namaa yoo taarika achi millanne. Jara rabbiin fahmii kenneef qooddatan hamriitiin nu agarsiise nasridiini. Dhiira jajjabaa meeqa kan seenaan irra ga'e, mana keessaa tolfame hawaasatti gabbahe, ulamoota gurguddaa har'atu maqaa dha'e, jara beekumsa islaamaa addunyaadhaan wal ga'e, namoota baay'ee keessaa nam tokkoon fakkii kaa'e, nama akka inni dhalateen abbaan isaa irraa du'e, maalummaa haadha namaa waan taariikni haasa'e. Hamman danda'u siniin gahee yoo na dhaggeeffattani, islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Namni nama taheedhaaf seenaan isaan galmeeffamu, taariikni nama hundaaf takkumaan barreeffamu, ummata barakkanaa jedhamee odeeffamu, malee kaan nama tokko kophaatti dhageeffamuun waa malee miti duwwaa akkasin jabeeffamu, wamti seenaan nam tokko khayriinsaa odeeffamuuf nama toltu hojjete habadi hin balleeffamu. Khayriin isaa barreeffamu bu'aansaa guddannaani nu agarsiise nasridiini. Meeqaraa'ee taarika dubartoota duraarraa waan isin hojjetatte adeemte addunyaarraa, dhugoomsuudhaaf rakkataa qalbiin ummataarraa, mee haadha imaamu Ahmad seenaa siitiin wal barra, keenya sisiidha wajjin haadha jedhamti har'a, yaa taarika islaamaa taate addunyaa gararraa. Argeen dubbii seenarraa isiniif qoodufani islaamummaan babaanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan qalqi kawni islaamummaan babaanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan qalqi kawni islaamummaan babaanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan qalqi kawni islaamummaan babaanaan nu agarsiis nasridiini. Silas namuma lama namni seenaan barreesse tokko nama khayriinsa addunyaarra wal geesse tokkos kan ammeenyisaa biyya meeqa balleesse kan jallaate jallinaa gadi dhaabee fageesse kan jibbaansaa dhalootatti gad dabarfattu teesse jara kana lamaanii kan taarikni barreesse an ummata gaggaariin fakkeenya siif odeesse. Fudhu adiyyaan siif qopheesse dhaga'ee yaadalmaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Sababni seenaan gaariin dhalootaaf dabarfatu wanni beeytonni kulliin bu'aa jaraa dubbatuuf jaratu akkiif tahaabee jireenya jaraa guutu akka ajajni rabbii duratti tarkaanfatu namuu wayita dhagahee keessatti of alaallatu nama haqqii barbaaduuf akka fakkeenya taatu dhaloota irra jiru waan walirraa fagaatu hayaan ummata sanaaf keenya waliin fakkaatu. Wal birattuu himuun taatu qalbiidhaan ilaallaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Addunyaan kun nama kam faa baadhate dabarse jarri dur amri rahmaani jabuuse magarse beekumsaan diinii jaare gadi dhaabee fageesse khidmaa diinii tulaafeef rabbiin jaraaf laaffise rakkinni hiyyummaan yooma irraachi dabse. Jarri dhalootaaf qopheesse barreesse kitaabaani islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa nasridiini. Rabbi sirra hajaallatu haadha Imaamu Ahmad taarikarra laalladhu mee qoradhu barbaade bakki isaan itti dhalatan magaalaa Bagdaad inaa dhagahi yaada namaa dubbii waan deemtuuf qabdi haadhatu guddifate taabdee olii gadi. Rabbiin guutee fi muraadii tahaabaa kadhannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Abbaan isaanii daa'imummaadhaan irraa du'e isii daareef ijoollee tokkicha hilmaa dha'e taligaan jiru duniyaa haadhatti qofa ta'e abbaan isaanii fakiira innoo duniyaarraa ka'e yatiimummaa fi hiyyummaan jararratti wal gahe kanuma keessaa ol ka'e imaamna akkasii suni nu agarsiis nasridiini. Namnaadha muuminarraa dhalate waa milkaa'e utuu yatiima ta'uun usrii himatan ta'e silaa gaafii kanarraa namni hedduun najaa ba'e utuu hiyyeessa ta'uun usrii waan ta'uu ta'e lameenuu ibnu hambaal kanarratti wal ga'e. Taarika isaanii nu gahee barreeffame seenaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Utuu ofiin bariin abbaa daa'imummaadhaan dhabe hin jiru jedhan namni rakkate ammas waa dhabe faqiira humaan qabne jedhee seenaan katabe ayyatiimummaaf jecha kanaaf kana dhabe khidmaa diini islaamaa rakkoof jechan dadhabe akkitti akkas jedhani himatan nama dhibe jireenyi ummata sanaa afaan nama hundaa qabe. Uzrii wanti amatan dhibe ilaallaan seenaa isaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Akkanatti wallabdee sochiin har'aaf kaleessa dubbiitu taarikaa dur barbaacha nama geessa jajjaboota ummata seenaa si qoraachisa seenaan beektota islaamaa nama ajaa'ibsiisa. Haadhatu muumintitti gargaartee mana keessa tahaabiin jara sanaa barnama sodaachisa jara wajjin jennanni barnama qaanfachiisa garaa murannuuf malee rahmata rabbii keessa. Qooda maalii duniyaa keessaa fudhanne hamrii diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasrii diini. Jaalalli rabbii guddaa haa jiraatu sirratte namaaf taanaan akkana yaataa beehaadhatte utuunni gadi hin bahin waa barsiifte manatte isee mataa dhummaaf qopheeffamte duratti yeroo sochiis ilaalan dubbiin akkas fakkaate quraana rabbitti afaanii keessee biratti hifziisee dhumarratti qabate qoma isaatti madrasaa siin jedhamte isii kana dhugaatti. Yaa Allah rahmataadhatti jannata firdawsiini islaamumaan babaanaan nu agarsiisa sidiini. Dura waan ofii beektu manatti erga barsiifte karaa gaariidhaaf hamtu eeggattaan agarsiifte fuutee biyya ulamaan qubateerra naannofte beelaa fi qorraa duusaa ilmiitti sabarsiifte waan duraan karoorfatte bakkaan gahachuu jette rabbiin of gargaarsifatte ol kaasuuf amrii diinii nu agarsiis nasrii diinii. Addunyaarraa masjidni maqaan isaanii hin dhahamne biyya islaamni jiru eessattuu hin dagatamne masjidni qaala imaamu Ahmad keessaan jedhamne hin jiruus hin jiraanne takkumaa hin argamne addunyaa mara keessa waamaman malee nafne garuu laaftuutti hin argamne tahaabee guddoodhaan nu agarsiise nasrii diinii. Waa haadhomte haati ilmoof waan gaarii karoorsitu kan qoodaa ofii beeyte boriif waa qopheessitu jireenya har'aa caalaa akhiraa jabeessitu haati imaamu Ahmad kan haqqii dhugoomsitu Rabbiin kadhatte wayita ilmi ilmaaf hawwitu leenjii fakkeenya hin qabne ummataaf gurmeessitu ofii dukkana daayite ilma biyyaaf ibsitu. Karoora siin qopheessitu bakkaan gaa'e rahmaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasridiini. Duhaayisi akkas jedheen gabaabseesi odeessa akkas jette rabbi si kadhatte haatiyyeessa. Yaa ilaaha alaalamii yaa mootii irra keessa muraada kiyya beeyta kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa yaa Allahan sin jaalladha situ beeka waan keessa. Erga ilma naa kennite islaamaaf an qopheessa yaanni kiyya guddoodha ati bakka naa geessa. Naaf kaahinsa Muusaa keessa beekumsaaf fahmii diini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasrii diini. Gammachuun guddoon isin eeggatu ilma seete baratee digrii argatee jiru tolfachuu miti abaaboo fuutee dhayitee eebbisiisuuf miti akka ammaa sabanarraa ijoollee yuunivarsiitii ilmi isee qaxaramee mindaa nyaatuuf miti yaanni isee himmaan isee kanarraa waan biraati maqaama guddaa hawwiti fagoodhaa kan si yaanni nu agarsiis nasrii diini. Wanni isin ilma siitiif hawwitu kana caalaa himmaasiitu guddoodha qalbiin see fagoo laala karoorri isin kaayyette qabeenya duniyaa caalaa namni diini fahame akkas fageenya laala ilmi koo yoom waa baree beekumsa islaamaa dhaala yoom baratee barsiise fayyadama wallaalaan kana gahaati islaamaa amleesii kana laala. Mucaan haadha ofirraa laalaa ta'e saahiba diini nu agarsiise nasrii diini. Ilmi see warshaa wanni gaariin irraa tolfamu akka dhaloonni kamuu hojii isaaniitti haajamu akka inni maama tahee zabana hunda waamamu yaa nama rabbiin shuume yoomillee hin shaaramu maqaan isaanii daliila ragaafu hammatanamu zabanaan hin jijjiiramu baariin goyne taanaani islaamumaan babaanaan nu agarsiisa sidiini. Yaa haadha ummata sana waan seenaan jaraa himu isiidha akkas jabaatu diiniin rabbiin tuqamu Lubbuu jaalaa jaallatu diiniidhaaf wareegamu wanni siin ilma seeteef hawwitu yoo himamu akka nama jirutti diin islaamaa kaddamu akka inni bor badhaafamu dhangaa jannataatiin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akkasiin itti galtu waa hedduurraa dubbatu madda beekumsa diinii ta'uusaatu hawwitu ibaadaa qofaa miti wanni siin jabeessitu bineensa nama nyaatu jidduu ka waan dhaabbatu akka inni duraa duubaa bitaa mirga laallatu akkasitti akka dheebuu duniyaarraa of eeggatu hedduu achiin tarkaanfatu namni duniyaaf dheebotu akka inni irraa of eeggatu taasiftee gorsiteen islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akkasiin itti galtu waa hedduurraa dubbatu madda beekumsa diinii ta'uusaatu hawwitu ibaadaa qofaa miti wanni siin jabeessitu bineensa nama nyaatu jidduu ka waan dhaabbatu akka inni duraa duubaa bitaa mirga laallatu akkasitti akka dheebuu duniyaarraa of eeggatu hedduu achiin tarkaanfatu namni duniyaaf dheebotu akka inni irraa of eeggatu taasiftee gorsiteen nu agarsiise Nasridiini. Hiriyaan taan irraa hidha kan ittiin dhihaanne akka inni nama gaarii malee dhaqeen saahibne hamma gaafa inni cimu of biraan fageessine takka Imaamu Ahmad bakka malee hin dhaabbanne takka sodaa moototii qalbii isaatti hin dhalanne gootummaa karaa siftee akka naqii laafifne akka inni amri islaamaa jaahiliyyaan laalchifne. Takka haqqii irraa cimmayne karaane waa'ee isaanii islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa obboleewwan kiyyaa seenaa kana dhageesse wanni khidmaa diinii irratti uummata san jabeesse dhiira dubartii jara takki irratti wal geesse jaratu ofii qophaa'e ilmaan ofii qopheesse eenyu siin kana biraa diiniitu hituu dandeesse jara amrii rabbii jabeesse hamma jireenya isaanii islaamumaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Haadha jechuun kana yoo rabbiin nama milkeesse anaa haadhu yaa haadha Imaam Ahmadiin deesse kunoo jidduu namaati seenaan si barreesse ilma argachuu see miti guddifannaa si faarse qawlii rabbiif rasuulatti afaan ibsifte teesse qalbii namayyuu keessa maqaa ilma see keesse addunyaan guutuun odeesse daddabarse dhaloonni nu agarsiis Nasridiini. Rakkina duniyaa jaalaa diiniidha kan seedebo leenjiftee akka inni rabbi jecha lubbuu isaa dhabu waa milkaa'e namnaadha diinii faamtee qabu isiitu erginaan dhaqaa fageenyis waa sallibu eessaa taa'a isiidha mana keessa gadhiibu gaafa diiniin abbaa qabu akkas turte dubbiin nu agarsiis Nasridiini. Kanaafuu imaamni sun halkan guyyaa taabu akka jabaatan kunoo haadha collitti qabu yaada guddaan ol ka'ee sabaree beelaa dheebo ganna qorraan adoodaa bonatu aduun gubu wallaahi numa milkaa'e namni haadha akkanaa qabu rakkoon kamuu kuwwaan qabu diiniin nama gallaani nu agarsiis Nasridiini. Hawaasa argamsiisuun ilmaan irraa jalqaba. Kun argamuuf duraadhaaf abbaa qophaa'uu qaba. Kanaaf uummanni islaamaa itti yaadda'uu qaba. Hattaa akhiraa miti duniyaattu bu'aa qaba. Nama hundarraa gaafachuuf taha rabbiin jabaan. Namuu qooda ofii ba'ee diinii rabbii ol qaba. Diinii kanaaf taha bunnu malee eenyuun qaba. Jarri dubbiin kun galeef kanaaf akkas tahaa. Waan rabbiin badhaasoodhaaf wareegee quba qaba. Gudunfatan sabrii jabaa gargaarsa rabbiitiin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqi qabni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Jajjaboota uummataa yoon seenaa jara laale abbaan baay'een himamne gumiin kanaa daachaale gootowwan diinii ol qabuuf bahee galuu wallaale hojjetaan hojjechiisu biyyi jararraa laale kan hin keessaa dubbadhe kan hin dhiisu wallaale kabajamoo ulamaa kan maqaan duniyaa dhaale caalaa haadha leenjisee an seenaa jara laale haadha abbaa akkasii hin qabnu kun aramaan nu dhaale duniyaarraa galuu deemna faayidaa tokko malee kun akka taanu wallaale keenya har'a dhaloonni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Seenaa uummata kanaa yoo laalu na ajabe namoota maqaa rabbii ol qabu irratti of qabe dhaloonni dhufaa dabra waa'ee jara katabe taarikaa fakkii hin qabne wanni akkasitti ol qabe jarri rabbiif of qabnaan rabbiin jaraaf of qabe jarri dho'isee ta'abnaan rabbiin jaraaf ol qabe kanaaf taabiin jara bakka gaarii dhaqqabe jaratu duniyaa irratti khayrii diinii kasabe khayriin uummata sana har'allee nu dhaqqabe jara haqqii irratti of qabe galtee fi amrii diinii nu agarsiis nasrii diinii. Yaa bola koofiifis niifis wanta naamu yaa namni diinii kanaaf nasrii rabbii haajamu manni keenya diinii irratti deebi'ee hajaaramu akkitti warraaf ilmaan wajjin hin jiraatamu. Qonni dhiiraaf dubartii addaan nuuf baafamu manni keenyaaf shari'aa mee walitti araaramu deebi'amee halaalamu dubbiin kun yaa ikhwaani nu agarsiis nasridiini. Bultii ijaaramee jirus kottaa deebifnee ijaarraa bakka hayaan islaamaa itti makee karaarraa hayaata fakkii hin qabne kan addunyaa gararraa yaa obboleetti dhiiraa mee hasnaa kenni gurraa yaa dubartii islaamaa meessa jirtaarraa yaa kan seechaadha taatu maal jetta waan kanarraa mu'minaaf mu'mintitti nakirratti wal jaarraan yoos khidmaa diin islaamaa fudhannee wal gargaara utuu jirru addunyaarraa haqee waliif dhaamuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Yaa kan rabbiin siif kennee jirtu yaa haadha namaa ilmaan kamuu argannaan qopheeffachuun ganamaa naamusa islaamaa hinaan diiniin kee kabajamaa borisiitu haadha manaati akkasuma haadha nama yaa kan bora haadha taatu yaa biqiltuu islaamaa fuulduratti haadha ta'uuf waa beekuun kee dirqama ilmaan kan kee kananii faaya jireenya namaa karaa haati ganamaa kaayyatti irra bordeema. Yoos badhaafamta qiyaamaa rabbiin siif tolchinaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasridiini. Dhaamsi koo har'a waa'ee guddisa ilmaanii keessa bakka kana keessatti dubartiitu murteessa kanaafan deddeebi'ee dubbii koo achi naannessa qooda dubartii hime maaliif kan dhiiraa dhiisa yoo jetta waa'ee dhiiraa yeroo biraatiif dhiisa dhugaadhaa rakkoon har'aa nama hunda bira ceesa waan haadha ilmaanii himuuf yeroo na dirqisiisa akka hargaan nu firiisa namoota hubannaani nu agarsiise nasridiini. Bakki kun dhiira caalaa dubartiidha barbaada waa'ee manaaf ilmaanii irra caalaa haadhatu itti yaada. Abbaawwama jireenya haala deemee barbaada rizqii fiduu dubartiirraan keenya rabbiin guddaan yoo usrii tahe malee kan isii qonni addaa dhiirri cabsee falaxxee fiduu dirqama qabda kun itti gaafatamaa dhiiraaf kenname qooda haati manaaf ilmaanii gumiin isinni guddaan seera islaamaa kaa'ee qooda jaarmiyaa bultii diini nu agarsiis nasridiini. Yaa dargaggoo jalqabaa abbummaaf of qopheessuun atis yaa ijoollee durbaa sichaadha ta'uu teessu osoo har'a yeroo qabdu beekumsaan of qindeessuun akka ilmaan kee qawlii rabbii dura afaan keessu seenaa dubartootaa dura akkuma amma dhageessu ajaa'iba duwwaadha wanni taariik nu deessu jara amri islaamaatiif ilmaan ofii qindeessu. Waan hamleesi jajjabeessu atirraa barannaani nu agarsiis Nasridiini. Yaa obboleewwan kiyyaa dubbii kana dhageessa maal faa barattee jirtaa daba bultii keessa yeroon kee gabaabduudha jireenyi duniyaa keessa qoonni rabbiin siif kaa'e inni guddaan mana keessa aduwween faallaa islaamaa si baasuuf diinii keessa rabbi mootiin irra keessa seera siif erginaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Duraan daawaan islaamaa kanaafuu fiixa ba'e ummata miillaa nabiirra deemu walla gahe dhiiraaf dubartii jaraatu namuu qooda ofii ba'e erga amantiin islaamaa heera jireenyaa ta'e jireenyi keenyarraa maaliif diigamaa ta'e. Hayaanni nurkaa wallahee qooda ofii wallaalaani nu agarsiise Nasridiini. Naannoo asiif achiin qabu biyya hunda wal ga'e kaanis deddeemee laalee ofumaa bira gahe taligaan jiru duniyaa harka dubartii ta'e biiroodhaaf daldaltoonni irra caalaan jara ta'e bakka dhiirri dhaabbatu kan dhaabbatu sii ta'e haadhummaa yoo kana ta'e meeshaa jirti ilmaanii nu agarsiise Nasridiini. Ilmoon durbaa kophaasi duniyaadhaaf biyya baanaan maqaa islaamaa baadhatte gara feete bobbaanaan shari'aa rabbii diiguu irratti maatii wal taanaan utuma harkatti baannu qawlii rabbii quraana har'a diin islaamaatti numatu aduwwii taanaan reetti ofii horatetti abbaan xalaata taana yayyiin hanga feete yoo nyaatte maal si hamanna lamuu eenyu dhufee taana jettume yaa ikhwaani nu agarsiise Nasridiini. Ajaba kaa ni dubbanna waan rabbiin borirraa nu gaafatu maatii ilmoo fi durbaa kophaa haalatti argatu kan silaa guddifate jannatatti hin argatu dhiira jira jedhan kan haadha manaa ergatu ofii isaatii as taa'ee waan siin ergitu eeggatu salphinni kana achi maaltu jira dubbatu bahaa baatanii buluun hamma kanan ulfaatu rabbiin nu haa sataratu salphina duniyaatiin nu agarsiise Nasridiini. Yaasii kophaa bargamaa hojii barbaacha yaatu utuu diiniin si galee ilmaaniif haadha taatu rakkoo duniyaa gabaabduuf asiif achi rooraatu eenyunuu biyya duniyaa yeroo dheertuun jiraatu daangaa rabbii cabsitee abadan fayyaan taatu yaa ahli gargaarsa kee ati arginaan jiraatu qoonqoon taa'u yoomiyyuu rakkina keessaan baatu. Abadan jireenyaan taatu sirraan fagaatu yaanni nu agarsiise Nasridiini. Gariin bakka dhiiraa dhaabbattee hojjettu taanaan alarraa waa tahaa mataa dubartii taanaan ilmaan dhiiftee ka dhiiraa hojiidhaaf manaa yaanaan abbaan manaasii ta'e inni hoo eenyuun taanaan isinis arguun abdaa maal jettan dubbii kana yaada koonaarra laalinaa ilmaan taadha dhabnaani nu agarsiise Nasridiini. Keessatti zabanamaa dubartoonni magaalaa manaawwan hin beekan haala oolteerra caalaan isiinis akka dhiiraa ooltee galti galgalaa ilmaan jara hojjetu wajjin mana hoola kana guddataa jira xabiyaas kan sii dhaala barnoota ammayyaa qofaan guddattee irra caalaan. Waan diiniin beeytu wallaalaa akkuma argaa jirtanii nu agarsiise Nasridiini. Sherihan kana beekaaf hundaafuu seera kaa'e amrii riskii barbaadu mataa dheeraarra kaa'e qilleensa jaahiliyyaa tas nutti qilleensa salphinni warra Awurooppaa mana waliin nu dhahe dhiirra abbaa ta'uu wallaale ilmaan argate ka'e fokkisaan bareedaa ta'e bareedaan fokkifnaani nu agarsiis Nasridiini. Mee qoradha haalatti jirtu ilmaan keessanii, bakka kana daganne yaadachiisuudhaafani natti mufachuun oolu irra caalaan keessanii, walqixxummaa Awurooppaa isinitti fakkeessanii, miidiyaadhaan halkanii guyyaa nutti odeessanii, yaa dubartii Islaamaaf xiqqoonni keessanii, Rabbiin maal jechuuf teessanii gaafatamu yaqiini nu agarsiise Nasridiini. Miidiyaan kamuu har'a uummataaf waa dabarsu, faayidaa isaa caalaa hamminni haqii dabsu, qalbiiwwan laalaa keessatti waan hin taane magarsu, ilmaan sichi ol biqiltuu kan karaarraa daddabsu, akka qalbiin imaan hin guduunfanne goggoysu, maqaa mirga dubartiitiin sharrii uummata gorsu. Wama qalbii nama onsu achi as facaasanii, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Mirgi jarri halkanii guyyaadhaan si tasaasu, akkaatii qooda diinii wallaallaan si dhamaasuuf, maqaa mirgaa fulqixxummaatiin manaa si baasuuf, kabajaa diinii keeti ijaaba sirraa baasuuf, akkuma ofii ta'anii jiran nullee taasisuuf. Duniyaa akhiraa nu khasaarsuuf dhaafa akka tahaabanii, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Rabbiin si khalqee kahee mirga kan kee wallaaloo, jarrarra waa'ee mirgaa dubartii himaa oolu, jara dur ilmoon durbaa dhalannaan fayyaa waaloo, erga diiniin Islaamaa adliidhaan biyya dhaalu, achi as jalqabanii bitaa mirga kee laalu, kanaaf maqaa mirgaatiin jallinaaf si dallaalu. Duula fikraa diinii faalu nuti of dagannaani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa haadha yaada manaa, yaa obboleettii teenya, mirga kee Rabbiin guddaan taasifnaan jabeenya, dhiira qofarra kaa'ee kulli amri jireenya, waan alaa barbaachisu hundaa dhiirarra keenyan, inni taabee fiduudhaati mana isaa teenyan, ati ilmaan qopheessuudha hawaasa diinii keenya. Kan akaakuu jireenya Rabbi ofitti amannaani, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yoo duniyaadha jechaadhaaf abbaa waliin fiigame, gumiin ilmaan guddisuu dagatame dhiifame, bultiin maqumaaf jira kaayyoon isaa dhiigame, ilmaan duwwaa guddataa gara yoo micciirame, dhala qopheessuun dhiifame, eenyu tolka badiini, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Ilmaan guddisuun gariitti hojii miti fakkaate, kanaafuu bakka dhiiraa dhaabbachuudhaaf gabbaate, ilmaaniif haadha ta'uun argachuu qofa seete, hin jiru hojiin ilmaan guddisuu immoo fakkaate, guddisa ilmaanii jennaan nyaata dhugaatii seete, kanaaf ilmaan gara feete ol kaate guddachuun nu agarsiise Nasridiini. Meelaalaa kalleelloonni jiidhaasaatu dhifama, akka booda hin jallanne ganama diriirfama, yookaan jallatee hafaa yookaan ni micciirama, ilmaanis akkasuma dubbiin gaafa daa'ima, amri Rabbii tol ka'ee haqqitti hiriirfama. Booda dhalootaaf dhiifama Nasriidha galmi diini, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Hin jenne malee Rabbiin biraa gara murannu, ni abdaanna akka inni ilmaan gaarii nu kennu. Ilmaan nuti diinii keenya bira waliin dhaabbannu, hammanii nu badhaasu kadhachuurraan ifannu, yoo sarkaa taate malee horiin bituun argannu. Rabbiin biraa barbaadannu inni nun hongeessini, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Nu sababa guuttannaan qajeelchaan qaaleequmaa, bultiitu jaarmiyaadha jaaramu nama lamaan, faabirkaa warshaa gaarii bu'uurri gadhaabama, oomisha ilmaaniitu kanarraa oomishama, gumiin leenjisa ilmaanii kan baadhatu caalaan haadhuma. Jalqabumaa of dura qophaa'uun islaamummaa ifa gad dhaabbachuu jaajamu jaahiliyyaatti hin jedhamu. Kanaan hawaasni ijaaramu bultii jechuun jaarmiyaadha bareechee yaadamu bifaaf sanyiif qabeenya kanarratti ilaalamu ilmaan abbaa ta'uufa qophaa'amu bultii bu'uurri diinii jabaatee gadhaabamu karra karoorri tolee asiif achi raafamu mana diiniidhaaf dhaabamu walii galteen duraani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasrii diinii. Isa kamiin dubbadhin kamiin dhiisa yaa jamaa rakkoon harkaanu qabu hinnooti meeqaatama gariin ilmoo tokkitti dhabee rakkata jamaa gariin dhaala of kutuuf waa meeqatti haajoma qoricha faatti nyaatee marrumaanii waadama yoo dhaloonni baay'ate addunyaatu hiyyooma yoo ilmaan dhala dhiifne biyyi keenya misooma. Kanaan namni islaamaa yoom gowwoomaa yaada jaahiliyyaatiin nu agarsiise nasriidiin. Kun hojii rabbii guddaa tarka kaa'uu jedhama. Khalquu mootii raachisuudha kan jabaatu yaa nama. Rabbiin keenya jireenya nu agarsiise baadhama. Inni kaan dhala kutuuf waa meeqatti raarama. Inni kaan tokko dhabee rabbiin kadhataa deema. Kenniif jedhaa rabbiin kadhaaf obboleewwan keessanii nu agarsiise nasriidiini. Yaa Rabbi ati kenniif jara ilmaan si kadhatu harka kee jira harka sitti ol qabatu si malee eessa jira gooftaan kennee dhowwatu yoo ati keerraa kenniteef si duraa waan hir'atu rahmata kan kee keessa arjummaa kee abdatu eenyu danda'ee dhorkatu.